Jirtu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatanii ani immoo nagaa fayyaa kootii galata rabbii isinis akka nagaa fayyaa taatanii abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa qufaan kiyyas na dhiisee jira, funyaan kiyyas xinnoo na banamee jira, warroonni asmii ta'uun oolu jettan jechuudha. Asmii akka hin taane nan beeka. Wantoota foolii garagaraa qaban irraa kan ka'edha kan inni akka maalitti isiniin jedhu chaayinas akka chaayinasiisan jechuudha. Chaayinas moo akkas waan akkasiisanidha isa malee asmii miti isiniin jechuun jaalladha hordoftoota kiyya. Egaa asumarraan immoo qophiin qabadhee dhufetti isinii deema jechuudha. Qophiin ani qabadhee dhufee maaseetan warroonni bilbila keessan bilbila kiyyaan barbaadan jechuudha. Warroonni bilbila koo barbaadan bilbila kiyyan isinitti himaa. Bilbilli kiyya immoo kan imoo fi waasaapiitiin isinii kenna jechuudha. Ammaaf imoof waasaappii direct yoo dawwaltan argachuu hin dandeessan jechuudha. Kan bilbila qabatee jiru nama biraati yookaan faazariidha jechuudha. Namni bilbila koo qabatee namni bilbila WhatsApp fi imo kiyyaa qabu isa jechuudha. Warroonni achiin yaada qabdannaa qooduu barbaadan, gaafii qabdannaa gaafachuu barbaadan, seenaa nama barsiisuu yoo qabaattan sanii haala saniin isinii dabarsuu namoonni akka irraa baratan gochuu nan danda'a. Akkasumas immoo gaafii isin gaafattaniif deebii isiniif laachuu nan danda'a jechuudha. Achirraan dhuftanii gaafii barbaadan na gaafachuu ni dandeessu. Haala biyyaas ta'ee bakkaan jiraadhus ta'ee iddoo yeroo baay'ee eessa jiraattaa, iddoo kamiidhaa, Arsii eessa jiraattaa, anillee dhufuu nedaa warreen jettan jechuudha. Ani Arsii Asallaa keessan jiraadha. Gandaa Dooshaa jedhamu jechuudha. Kana fakkaata iddoon kooyi. Warroonni immootu anisi sin barbaada yeroo baay'ee lakkoofsa warri jettan lakkoofsi kiyya isinii hin maxxansa. Gaafii barbaadan na gaafachuu nuffii tokko malee isinii deebisa jechuudha. Nuffii tokko malee arrabaayyuu deebisaatiin jira waan ta'eef arrabaayyuu koomentii ilaalee ittiin bu'aaraan deebisinii deebisaan jira waan ta'eef kanaaf isa sanis isiniinan deebisa waan barbaadan na gaafattanii isiniif deebii kennuu nan danda'a jechuudha. Warroonni biyya keessa biyyaan ala jirtan jechuudha. Warroonni biyya keessanittis galuu barbaadan rabbii nagaan isin haa galchu. Biyya keessatti akka namni achi taa'ee achi as laalu sana osoo hin ta'in keessa gahanii gaafa biyya kee keessa jiraachuu eegaltu wanti hundi isaatu siif gala jechuudha. Haala kamiin akka jiraachuu qabdus gaafa san beekta. Biyya ormaa keessatti akkuma isiniin jedhee umurii ofii fixuun faayidaa hin qabu. Wantoota nu barbaachisan wantoota nu biyya keessatti godhachuu hin dandeenyu erga godhanneen booda galuudha jechuudha. Kaawwan rabbitutti guutan rabbuma. Qabeenyi yoo biyya keessas taa'anii hojjetan inuma dhufa. Isiniin jechuu barbaade tananii hordoftoota kooyi. Anuu hoggaa 6 guuteen jira. Amma garuu gahee galuu nedaa jettu fileettiin koo tokkos koomentii naa barreessite. Eeyyet biyya namnaa haguma waa godhannutti haguma waa xiqqishuu jijjiirama wayii mul'ifannutti malee hanga of dandeenya qabeenya sirritti baay'ifanna, qabeenya haala gaariin godhanna. Eenyumaa ol jiraachuu qaba asii galee jennee gaafa murteessine suni baay'ee ulfaataadha jechuudha. Umurii keenyas fixuu ta'a. Nuti qabeenya godhachuu, horachuu, baay'ifachuu yaadna. Wantoonni nama darbu garuu hedduudha. Inni guddaan addunyaa kanarratti dhufnee firii wayii buufannee deemuuf warroonni biyya Arabaa jirtan jechuudha. Hundi keenya jechuudha. Hundi keenya firii wayiitiif qabeenya godhatinaa jechuu koo osoo hin taane qabeenya humnaa olii barbaachisaa miti. Qabeenya humnaa olii yeroo ofii fixuu yeroon akkuma sa'aatiin daqiiqaan sa'aatitti jijjiiramtu yeroonis akkasumatti hoggaan hin turu jechuudha. Akkasumatti deemaa waan jiruuf waan qabnu gallee biyya keenya keessatti hojjetachuu ni dandeenya.
warroonni immoo itti tolee biyya namaa keessa taa'anii achumatti gaa'ila ofii ijaarratanii achumatti mootu ijoollee horatanii abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii jiraatan hedduu isaaniitu jira. Warroota akkasiisan osoo hin ta'in nuti warroonni mana madaamii hojjennee galla biyya keenyatti qabeenya godhannee galla jennuuf naasaa jira. Yookaan immoo warra daasbooraatti fi miti kana naasaa jiru. Nuti warroota mana madaamii keessa hojjetu. Warri madaamii keessa hojjettan jechuudha. Viidiyoo yeroo dhaggeeffattan immoo seeraan dhaggeeffadha. Isiniin jechuu barbaade tanani kana fakkaataa. Bilbila kiyyaa mootu isinitti hima jechuudha. Bilbilli kiyyaa kan ittiin argattan daayirektii yookaan immoo daayirektii osoo hin ta'in kallattii osoo hin ta'in wanni dhaan argattu jechuudha. Imoo fi waatsaappii duwwaa 9 65 38 44 47 argattu jechuudha. Akkasuma isiniif barreessee isinii lafa godha jechuudha. Irra deebi'ee duwwaa 9 65 38 44 47 argachuu ni dandeessu. Imoo fi waatsaappii teelegiraamis ni qabaa. Yaada keessan achiin qooduu ni dandeessu. Seenaa nama barsiisuu yoo qabaattan achiin qooduu ni dandeessu. Tariitii balleessaa ofii namni balleessee irraa baratee deebi'u tokko akka seenaatti fudhatee akka namni irraa baratuuf qooduu barbaaddanis jiraachuu ni dandeessu. Gaafii barbaaddan gaafachuu mirga qabdu. Ani qophiidhaa isinii deebisuuf isiniin jedha. Akkuma tanaan dura isiniin jedhu immoo warroonni mana kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib bakka jettu san tuquudhaanii laayikii tuquudhaanii sheerii obboloota keessanii taasisuudhaanii waan barbaadan asii irraa waan isaan qalbiin isaan feete asirraa argachuu ni dandeessu isiniin jedha. Warroonni jabaadhu jettanis thank you so much. Warroonni immoo na arrabsitanis ulfaadhaa galatoomaa. Hundi keessanuu ani hunda keessanuu qeexan jaaladha isiniin jedha. Egaa jireenyi sitti fufaa. YouTube hojjechuun sitti fufaa. Hundumtu hojiin kamitu itti fufa jechuudha. Hojiin kamiyyuu itti fufa. Yoo qalbii qabaattan irra caala keessaa YouTube natti mijachaa jirtu. Abdul App YouTube Abdul App jedhu jala seentanii akkaataa YouTube itti banatanii kaasee haga maallaqa kaffaluu eegaluu fi haga maallaqa fudhatanitti illee kan barsiisu haga dhumaatitti kan barsiisu YouTube Abdul App jala seentanii Abdul App jedhu jala seentanii pelenistii isaa jala seentanii viidiyoo isaa hunda daawwattanii achirraa barachuu banachuu ni dandeessu jechuudha. Kana fakkaata. Warroonni mana madaamii jirtan yeroo keessa itti fayyadamaa isiniin jedha. Hojii uummachuu yaadai, YouTube banachuu yaadai, nama arrabsuu qofi bu'aa hin qabu, nama dhaggeeffattee callisuu qofti bu'aa hin qabu. Kan namni jedhus dhaggeeffachaa ittiin hojjedhaa isiniin jedha. Isinirra beekee miti. Ani wallaaltu eenyumaa gadiitiiti. Kana fakkaataa. Oraa bulaa.